Hedduu isin jaaladha akkuma tasaa isin ergadhee maal jettan? Galatoomi ulfaadhu. Fayyaa. Naga keessanii. Nagaa alhamdulillah. Doktor akka isin jaaladhu garuu jaalalti isin bira geetteerti isin himaniiranii. Jaarsummaa ergattee? Laa doktor jaarsummaa miti guyyaa hedduu dhaqee doktora inni jaaladhaa naa gaafadhaa jedhee haadha faaxee faatti illee himadhee isin naa gaafatu jedhan doktor. Natti himi. Ofii na jaaladhitti illee maa himuu dide? Fooloon kiyya maa amata meeqa muluu isin bira taa'e doktor viidiyoo meeqa isinii dalagee viidiyoo Haati kiyya illee baatee laata rakkoo qabdi koomitti bara naa yoo shamarran gootanii. akkana jaalattu jaarsummaa natti ergattu uchumaan cal'ifti. Maali laata doktor? Hin beeku. Firaati haadha faateti. Amma fooloo naa deebisaa kaa doktor. Firaa Ee haadha faateti moo? ee Maal sii taate? Obboleessa kiyya jana janaatti achumarraa bira taane. Obboleessa kiyyaa Ee obboleessa kiyya kaan gafaati fuudhu edaa. eessa jira? Ani moo Eessa jira? Eessa jira obboleessi kee? Kanaadaa jira. Ah, tolte, tolte. Dura fooloo sii deebisuu fi gad naqaa jirta fooloo sii deebisan dubartii jirtu jala. Wallaa dhugamaa bee doktara viidiyoo kiyya meeqa kaan isinii dalage laaltanii koomentii gootanii base haa Laa gammaa laa fooloon laa laa keessan laa bira laa. ta'a. Waa'ee waa'ee walitti dhufeenya keetiif kaadha faaxee kan hin dandeenye. No, ustaaz akka asili akkanumatti hin jaaladha ammalee uummata akka walitti hin qabnu wallaa garuu isin hunda keessanuu akkanumatti hin jaaladha siifisii akkanumatti jaaladha. Bas atillee nama hin tuffattu isiin illee nama hin tuffattu mana isiin dhaqaa mana kan kee hadha si argadhee dhufee kanumarra bakka namni miskiini garaa na nyaataa na waan keessa kan kee qulqulluu ta'eef akkanumatti si jaaladha asili bas. Hedduu garaa na Maal nyaata. jirtaa? Ha? No. Suudii jira. Aliyyi sabboonaa beektaa? Sabboon akka Dubaay jiru sammoo. Laa laa ka Ameerikaa jiru Aliyyi. Maqaan isaa yookaan haala maqaan isaa yookaan akka biraa ta'uu danda'a garuu kan beekummaa dire. Ijoollee baay'ee beeka garuu garasiin. Ameerikaa eenyu fa'aa beekta? Ka akka Eh? Ijoollee hedduu ta'e isin hin beekne beeka Ameerikaa kanarraa garuu giiftaroota ta'e malee. Eenyu fa'aa? Gara Awurooppaa kanaa iluu ni beekaa, eenyu hukume san ni beekaa, ammallee deebi'eellee. Iluun Awurooppaa jiraa maa? Laa iluun Ameerikaan jiru wannaa jiraa mire. Eenyu maqaan isii akka bakka jira. Qoy mee doktara waa si himatuuf si ergadhee qoy. Eh? Jaamme! Wanti madaamii waan ta'e biraa deemu. Aboonni biraa deemu. Doktor! Dhiqatu barbaadaa jiru. Madaamii si Doktor waame? laa amma dhega waa sitti himatu ede se'i. Akkaawwantii kee kana nama kennuu sodaadhee akkaawwantii si kennatu yeroo hedduu si barbaadaa ture waan ta'eef keessaan na dubbisi. Maal goota kennite birrii keessaa qabda. Wallaahi doolaarri xiqqaan keessa hin jiru doktor wallaahi osoo na jalaallee wanni illee ta'e akkana baadhee taa'an akkaawwantii nama kennuu sodaadhee. Kunoo kunoo laal doktor akkana kunoo laal akkana jiraataa jira asaqaayii meeqa keessa doktora na barbaadaa kunoo laal warra Indee miidiyaa kanarraa guutuun isaa feemasiidha. amansiisa. Asili warra miidiyaa kanarraa guutuun isaa amansiis kunoo sodaadhee akkanatti ta'a. Namittiin feemasiidha akkam nama 200,000 foyi qabda jedha. Na jalaa gubatee bar kun tuushtuukii xiqqaadha bar guddaa biraatiin giiftedha tan ta'e tureeyyu na jalaa gubatee kun amma akkuma dhiyoo fayyadamuu eegale. Ajaa'iba Wallaa qabu. asili asili dhugamaa bar wallaa amma nama biraati kennuu sodaan ilaaltan dura akkaawwantii 500 qabu fuudhee nama kenne azaa rabbiitiin keessaa namicha isa of keessaa baase erga saniin sodaadha. Amma Birrii kanaaf meeqa keessaa barbaadaa. qabda? Doolaara 3,000 tarti. Doolaara yoo deebite. Kijibdu. Wallaahi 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 doftara dhugama wallaahi wallaahi dhugama wallaahi si kijibaan jiru wallaahi. Maaliin bitatu daree 3,000 kana keessaa sii baasa? Maazari onnee na jalaa dhibama. Maazari erga malee anuma takkaanuun godhu maazari ittiin yaalamu. Wallaahi haati si jalaa dhukkubaa? Ee, obboleessa kiyya kan gafana jalaa amirii ta'e achirra dhibee onnee na jalaa godhattee onnee na jalaa dhibatti. Rabbi si haa fayyisu. Laa, nama waan biraa takka hin barbaadu, alhamdulillah. Bas akkaawuntii namatti kennu xiqqoo si sodaadhe malee. Bara giiftara kan ta'e ture asli guyyaa rabbii bara si jala oolaan hin agartu malee, waanuma feemasa xiqqaa ta'eef na arguu dhabde malee bee addunyaan na beekti. Wallaahi maal beekaa jira, addaan nama hin beeku, bara ani hin dulloome. Ati wanna beektaa, ati feemasoota gurguddaa ol kute kanneen malee amma lafaa dhufaa akka kiyyaa kana baay'ee siinas taasistu sanumaaf. Ol kutaadhaa bara tu hin 300,000 galuu kaate. Eegaa jechuun amma namni hedduun na beeka, amma kan keetti illee gisee baay'ee bakka waa isin waan daftara guddaa ta'anii waan dandeessin qixaaxuu hin dandeenyeef ijoollee humna kiyyaa kanneen soqee qixaaxaa. Ijoollee humna kiyyaa kanneen soqee qixaaxaa wala daftar. Okay. Maalesh maalesh. Abbaa manaa qabdaa? No daftar, neera. Wallaahi. Wallaahi. Jaalallee hoo? Ani beektaa, miidiyaa irra gatii na beekanii waan akkasiisanis sodaadha. Asili sossobanii na dhiyaatanii na waraabuu fedhanii asanii fidheessaa uummata miidiyaa kana beektaa. Asirra na beekanii asiin sossobanii akka itti maqaan kee gara miidiyaa dhufu soqanii asanii fidheessaa uummata miidiyaa kana tokko isaatitti hin kalaa. Qalbiin si feeti, garuu si waraabanii sodaatta malee. Maal qalbiin na feetiree, janajjanaan fedhu basii waa jejjedhuu tanee ma waa goggodha, garuu sodaadha, na waraabanii sodaadha, oggee namatti naasamu. Indee maa, ilmoo namaati mi nyaata hin dhuydan kaafattu? San dhugamaa ni nyaadha, ni dhugaa, garuu kaafatii bakka dhiisan masilee. Akkuma rabbiiti jiraataa jirra. Dhiira Oromoo tana nyaannee dhunnaa osoo kaafatuu dhabuun ta'in jara sodaanne, yaa doftor. Hin sodaanne. Eessa jirta, Jidda moo Riyaadii jirta? Ani Jidda jira. Wallaahi. Wallaa. Kiiloo ashara jirta? Asili an akkasi kiiloo maali san hin beeku, baay'eellee keessa tureen jiru, yeroo dheeraa itti seeni waan ta'eef akkasi keessa si baay'ee hin beeku. Dhiyoo kana xalabaa badde? Ee. Wallaahi. Wallaa. Eenyu si bachiise? Mi'atti takka na bachisiise asilee. Jaarsa qabdi? Isiin muxawwaa warra ol kute, warra halkan halkan biseen jira keessatti wanni isan guyyaa guyyaa sheekaa san ustaaza halkan halkan guyyaa guyyaa sheekaa halkan halkan onnaa. Dubaay jirtaa yaa? Maa sobdaati, garuu namni bareedan hin ta'u. Wallaahi, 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 an Dubaay hin jiru, wallaahi billaa an Dubaay hin jiru, si sobani mudii si qabachaa jira, wallaahi an Dubaay hin jiru. Koomentii hedduu ijoolleen guutuun Dubaay jirti yaara. Wallaahi an Dubaay hin jiru. Si kijiban. Amiira, Amiira xalabaa si baase? Amiira An Imoo. Amiira, an Amiira kana sanii beekaa, gisee jalqaba xalaba buusaniin jarjarallee basi amma yoo tana na waraabbataa jiranii laasinii booda si wal hidhanii ganna lakkifatanii ba xalabaan jirtu jedhanii. Ati amma xalabaa jirta moo barraa jirta? Ala jiraan. Maa bakka koonsartiitis hin argine dhiyoo kan? Ani dhabu bakka akkasii san doftor, safara hin gawan, wala wala koonsartii wala hablaa jedhanii jinni jaanka kana safara sanuun gawan. Ani guyyaa iidaa gaafa namni mana galee dabarsuu mana arabaa keessatti dabarsaan. Wallaahi. Deema. Wallaa wallaan deema, bakka amma namni hablaa na waamanii, sargii na waamanii, koonsartii kana safara sanii kan guyyaa iidaa, guyyaa silaa namni galee bashannanu sana mana arabaa keessatti hin dabarsaan. Hin deemu. Maalash maalash. Amma galuun kaan era biyyatti. Amma maamii yaalataa lafaa yoo an galee maamiin na jalaa dhukkubsatti waan ta'eef maamii yaaladhee gahee yoo isiin naa fayyiteetiin jette gala. Galtee heerumtaa? Galeen heerumuu, garuu maamii bira tureeni yoo amma kaayyoon kiyya maamii umuraa, yoo isiin maamii takkaa naa fayyite maamii umuraa fiduudha. Maamii umuraa fideeni achi ka'ee yookaan dalagadha yookaan galatta, akka maamiin naa fayyite ilaalu jedhe. Maamii kee umraa fidattee kaatee moo? Isaan amma xiqqoo isii dhibee onnee kana takkaa naa fayyitu eegee takkaa yayyaaladheeni, yoo isiin naa fayyite isii umuraa of bira fideeni Asitti akka biratti daardaar godheen yoo isiin naa fayyite, yoo isii as fideen isiin naa fayyuu baatte wajjin biyya galaan, yoo isii as fidadhee isii umraa naa gootee isiin naa fayyite, isii nama itti godheen isii biyya ergee sarraatanyaa qaxaree fi ofii as taa'ee hojjeta. Rabbi si haa fayyisu, Rabbi yaada muraada kee si haa guutu. Turtee Su'uudii? Aamin. Ee, amma turee jira, waggaa 4 fixeera doftar. Umaan jettu maarra jabaatte. Jabaadhee jira yaala. Bakka gaafa waan barbaaddu hunda geeffattee heeruma qalbiin si kaate jaartii lammaffaa si fuudhuu hin hinaaftaa? Si ta'a masaanuu jalatta. Doftar, rakkoo takka hin qabu. Wallaahi. Doftar, garuu xiqqoo isii hinaaffaa wanni jedhamu. Kunoo fayyaaletti wayii fakkaattu. Doftara, haati asilii haati seenaa waan jette dhageette doftar? Qarii tokko piraankii si wajji dalaganii beektaa? Piraankii dalaganii haati faate si fakkaattee kayiriyaa wajji ciisteeti. Haati seenaa alaa dhuftii beektaa? Achuma innaa haati seenaa uleetti fudhatte dha'uuf kaatee jennaan achuma maal jette, ebannee haadha seenaa hin hinaaftu jedhaa hin jiranii haati faatee jennaan, jaarsa irratti wanni akkasii hin jiru jettee haati seenaa. Ima nama hinaafsi taasisa. Daftara bee, jaartiin dandeetuu ni dhuffatti malee bee namni inni naamnu hin jiru bar. Jaartiin teetuu ni dhuffatti malee namni inni naamnu hin jiru. Jaarsa irra maal taate doftor? Garuu warri amma jaarsa namaa irra dhaqu kun wallaahi wallaahi ija jabaata doftor. Maal akka ta'e hin beeku. Ilaa malaa jaartiin duraa miskiinuma, warri lammaffaa irra dhaqu kun badaa ija jabaata, subhaanallah. Ajaa'iba. Bareeda, bakka Rabbi miskiinuma akka keetii kana si haa hiru, kamaal godhare. Egaa Marra miskiina illee akka keessanii ka akka gubbaan gurraachaa akka keessa adii Rabbi naa jiru doftora, san du'aa naa godhi. Kaaka kiyyaa feetaa? Wallaahi ka gubbaan gurraachaa ka keessi adii, ka waan uffatee waan dubbateen duuba akka kan keetii fedha. Qabeenya Jiru illee haa kana dhabu. fakkaatu mee eessa jira miidiyaa kanarratti namni na fakkaatu Sonnee hin jiru. namni doftor sonnee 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 nama hedduu si fakkaadhalle jedhee istaayilii keellee godhatee akka keellee ta'uuf fiiltira keellee uffatee ni dhabne. Sonnee nama fakkaachuuf illee yaalanii hin jiru, si ta'uuf illee yaalanii istaayilii keellee korrojanii hin taane, bifa keellee korrojanii hin taane. Akka asilii taana jedhee nama hedduutu nama arrabsee, akka asilii taanee nama hedduun nama gargaaradhee mana banatee, akka asilii taana jedhee nama hedduu waa hedduu ta'e. Asilii miti, hafuura asilii gahuu hin dandeenye takkattiin isaanii. Warri si hinaafu guutuun isaa akkasii jala dacha'ee booda kalaas doftor ahaleen. Barsi amma doftorummaan tokkoffaa dura doftora ta'uu kan keessi beennaa. Lammaffaa doftor Jawar Muhammad doftorummaa gubbaan sii dabalanii. Kalaas maal goona? Bakka wallaahi. Ati akka Suudii dhaqxe na baratte mugaa biyya jirtu na beeyi. Asili ani gisee biyya jiru beektaa, ani katama obboleessa kiyya kaamirii ta'e bira guddadhe jedhe. Si hordofna bakka wanni dha, obboleessi kiyya kaamirii ta'e sun. Wallaahi inni hedduu si jaalataa beektaa, hedduu si jaalata jedhe. Bakka yeroo sanii akka ammaa kanatti wannaa doftorummaa ta'e kan namni malee gisee sanuu galaasi wanni ati dubbattu, wanni ati hojjettu guutuun isaa dhugama sii Ijoollee galee. yoo ta'an. Ee, yeroo shooddee wayiiti laa ila kana laa ifni shooddee malee garuu san dheeraa wayiiti doktora bee waan waa nyaattanii fakkaattanii. Amma hin gabaabadheeree. Laa doktor, amma furdattanii nama yaadaa illee taatanii kaa amma doktor ni jiraa mire kalaasi. Wallaa amma maashaallaa doktor, dhugamaa bar namni hedduu nama gaafati waa jettu gaafati. Dheengadda Jawaariin mana kiyyatti hin fidaa jettee turte, sanatti hin ergatin hageemi mana kiyyatti hin fida jette. Namni hedduun as qaabbatee akkamiin mana ofii fidaa jedhanii, waa hedduu ta'anii akkamiin doktorri Jawaariin fida jedhanii maal jedhanii sirra boraabaa turan. Garuu gaqqabaa namaa ol qabaa Rabbiittu taaraa dubbiin ta'etumatu taree. Akkasuma dhufanii irrumaan namni hedduun ilaa warri akkas jettanii, warri mana Jawaa, warri mana asiliititti Jawaariin dhufu jettanii, Jawaarumaan ofii banataa jira. Namni hedduun maqaa yoo ati waa goote laala masaanuu sana jalaan dhabdu ati. Garuu jecha namaa san tanteetumatti argisee baay'ee subhaanallah. Namni Rabbumaan hamtuu nu sitti haa danda'e. yaadu malee amma laal wallaahi amma ukkoon amma laal odoo Abiyyimmaanu achumarraa xiqqoo sii gabbu'ee hangummaan tun odoo biyya galtee sii kennamtee odoo atummaanuu mootummaa kenna nuu taatee jedhee yaada qabaani. Mee ati maal jetta kanarratti, doktor? Ani mootummaa keessan osoo ta'e yaada qabdaa? Doktor, ani amma osoo tokkoffaa irra filadhaa odoo jedhan ilaal, ani odoo asii harka baasu laale, odoo asii harka baasu biyya galaan si filatuuf jedhee. Garuu Taate akiid akiid, wallahi doktor, waan ta'ellee ta'u du'aayii haadhatiitu sii qeebalamitti, Allah rahama, du'aayiin miskiinaa wayituu sii qeebalamitti, du'aayiin sii qeebalamtee sii qeebalamtu, wallahi du'aayii wayii sii qeebalamteerti. Doktor, bar dubbii asirra namni miidiyaa irratti ol buusaa turanii, wallahi gabbuusaa turanii, qiyaamaan itti buutee, isheen seenee dadhabee, jinniin seenee dadhabee, qeesiin seenee dadhabee, jecha tan ta'e takkatti dubbii nama meedhii irra lubbuun namaa buugeette, jecha tan ta'e takkatti irratti dubbii gaafa dheengadda mucattii asitti warri Suudii kun xalabaa bachiisee. Quutoo. Isii irratti ka lubbuun namaa darbuu baate, jecha ka guyyaa 3 walitti dhaabdee maayikiin gursaa bulte, daqiiqaa 3 keessa ati fooyyessite. Sagantii 3 keessatti jecha sadiin, wallaahi laazim garuu Membarii haa isaa taatu. Qoftiin nu ho'ifte haasayan. Wallaa dhugamaa barte, haa taatu, wayii sii qeebalamteerti, laa shakka fi wallaa doktor. Ta'e haa taatu, wayittu samii rabbiin bira sii galmaa'eera. Du'aayii taatellee taate. Maa been namni Amma osoo hedduun waan namni su'uudii hedduu dhufe si natti hinaafa. fakkaata. Wallaa doktor, kootu umraa, wallaahi an takkaa koonsartii illee Hiriyoota baheen baay'ee beeku. qabda hiriyoota. Ani hiriyoota san hin baay'isu, ani hiriyoota doktor, hiriyaan kiyya to'istoo fi hin qabu. Jechuun amma ka walii bilbiltanii gastii fa'aa banatanii hojjaa ta'utan baay'ee qabda. Hin qabu. Bas akka Inni namni wajjin garuu namni dabarsitanii amma sappoortii na raayii godhu hin gidee jira. barte kana inni wajjin haa ta'u. Daasboorota sappoortii na godhaan. Wallaahi. Wallaa daasboorota sappoortii na godhan. Ijoolleen biyya arabaallee sappoortii na godhanii, daasboorollee sappoortii na godhanii, namni na jala seene kalaas isaanuma wajjin kolfee taphadhee maal jedhee ba'a. Ji'oon maal inni ji'oo qabdi jedhani. Jiloo. Jiloo jiloodhaan kun olaan namni na waliin kolfe martinu amma sillee yoo asirraa bu'e asil heerumaa jirti naan jedhan doktor, Oh, maal warra jiloo miidiyaa jiloo kana kan makkiyaan diddesanii. Ani maal beeka, kun akkas jedhanii doktor, ani maal ittiin beeku, jiloo Jiloon jiloon jiloodhaan inni miskiina. jedhan. Jiloon miskiina. Jiloon amaluma isaati dubartii fuula qaqqayyattu makara kadhattu sun. Argite argite, kun olaan amma laale doktor Jiloon doktor amaluma jedhanii isaati. barreessa asii na jalatti. Dhaqiixan ka'a. Jiloon ta karaa deemtu hunda ima kadhata, ta gatteettee fincooftu kadhata jiloon. Kun Baalxadaar anaaf inni baalxadaar Oromoon qabdu jiloon. Anaaf okkottuu tanaa hima kadhata doktor, dhugama rabbi nu haa dubbisu, kun olaan anaaf okkottuu tanaan kadhatan. Ati bareedduu bar. Galatoomaa doktor. Jiloon si jala jira. Doktor, jiloo jiloo ammallee jiloon miskiina bara yoo nama wajjin kolfe kalaasi sanuma namni miidiyaa kun dhufe sanuma nama moggaasaa, inni na jala hin jiru. Rabbi si haa laaffisu, bakka nagayaan turitti haree. Osoo si Ishi yaada bakka addaan doktor. deemaa. Ishi bakka doktoriin dhufaa gisee tokko tokko mana keessan nagachaa kaa doktor, geemii faa waliin gaxxamnaa gisee lolaan Ameerikaa kun faana jala jiru. Share itti godhi kaamoo wal gaxxamna mara koo. Neeqo share itti godhuuyyuu doktor haa dhufanii. Ee. Neeqo doktor, ayyee share itti godhaa dhaqee Hin yaada. adabamta haree. In adabamee doktor, rakkoon qabu. Itti dawwali, itti dawwali, miseenjera hin qabdu, miseenjera isaa. Bilbila takkattii tana fayyadama doktor, itti share itti godheera yoo Takkitti dhufe. maqaa share godhi, barreeffama share irratti takkitti maqaa si du'e lubbuu kiyya asli namooti si maqaa natti godhi jedhe itti barreessi share godhi. Hin beektu? Warra kaayiroo keessaa bara amma takkatti simaa faadha faatee qixaaxuudha malee nama lama qixaaxeera bara. Eenyu eenyu? Reedii qixaaxeera jee. Ee. Ama sii faadha faatee sii faadha faatee qixaaxuudha kaayyoon keenya guddaa. Itti share godhadhu kaa. Itti share godheera doktor, wal gaxxamnee ilaallu doktor, yoo qixaa yoo tumamillee yoo tumillee, garuu doktor, otoo isinillee moo'ee maal jedhee isin qixaaxamee amma. Waan barbaadda jetteetu maal qixaaxa. Ooma jara kaan qixaaxa. Dhufee ilil darbi jedhi yoo dhufte. Antee yoo dhufte kaalolaa jala kanaa ililli yoo ol darbi kaan inshaallah hadha mee namni nama hoosiftanii hadha maqaa naggootan jala kanaa lakkoofsa tokko barreessaa dafaa. Modiitara Namni isin qabaa? hoosifne. Ee, modiitara qaba mana kiyyaa doktor. Hin beeyta maal gisee seenu join godhee laalme. Maal rakkatee join godha, daasbooraadha sa'aatii kana diriirfatee rafaa doktor. Gubbarraan selaalaa jira qabiin dhufa. Ga guyyaa akkanaa kana yoo inni har'a dhufee mataa osoo hin qabne bilbila irraan kaasin saree kana. Osoo du'e silkii irraan kaasama, family tap tap godhaa hundi keessan, billaalee gara 500 kanaan tap tap godhaa salphinnaa. Guyyaa nabsee kana inni irraan kaasin, bilbila irraan kaasin biroo godhi, ka biraa si ijoollee xiyya keessaa sii kenna, an singilii nama galgalaa ka nama leenca sii kenna. Ishi doktor, ayyee taate kalaas Taabii bakka godhaa har'a mucattii lolaa qabdi jedhanii. Maadha kunoo sadiin hin baay'isa as keessa waa kennaa yaa haqiiqaa doftora eebannee doftora bira jirra rabbitti as keessatti waa ol daddarbaa kaa waan akka ka jejjedhanii san fa'aa ol goggodhaa bismillah nama guddaa bira jirra nu salphisinaa nu qaanfachiisinaa rabbitti. Sabboontu, thank you habibti, sabboontu saba, thank you. Galatoomi lubbuu, አመሰግናለሁ. Muddiin. Thank you. Bira tartee taappii godha. Rabbi mataa kee olaa qaba. Osoo lolaa Taaptaan dhufin godhaa dhufin hundi namni keessa kuma hundi sadii keessa. asuma rafu Lubbuu tiyya subhaana galatoomi Allah. wallahi xaama waan naa kennite sun. Follow naa deebisa. Ayya.